jennaan Rabbiin tokkoffaa irratti ومن الناس من يعبد الله على حرف jedhe Rabbiin. فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين jedhe duuba. Rabbiin duuba namuma kana eega amaneeyyuu Rabbiin karaa hedduudhaan ilmi namaa kana Rabbiin addaan namaa baasa ilma namaa kanaaf jechuudha. Tokkoffaa irratti maali? Namarraa jedhe duuba Rabbi warra amanirraa jechuudha. Warra amanurraa ka warra amanirraa nama qaccee irratti Rabbiin gabbarutu jira. Yoo fitnaan tokko wanni xiqqoon takka isa qabatte amantaarraa garagalaa jira. Okay? Yoo waa argate ammoo bas islaamummaan taate, islaamummaan akkana, alhamdulillah jedhee ta'a. Yoo wanni xiqqoon takka ammoo isa mudatte, ni'maa Rabbiin tolatti oole meeqa kam dagatee amantaa dhiisee kiraa keessaa baay'e. Suni awwalumaayyuu maal jedhe duuba Rabbiin? Naman amananii hasaaraan hagana geettu hin jirtu jedhe duuba Rabbiin. Kuni Assalaamu hasaaraa alaikum. guddoodha. Sheekh, mee daawaa xiqqoo, amma xiqqoo daawaa nurraa gabaabsaa, waan bira jirra, please. Maaliif jennaani galatoma. Aboo Lakki qacaru. daawaa lakki, waan dhaammannee deemnu jirra, hammeenyaa fi daawaan ni Karaa dheerata. kee eeggadhu baay'ee. Akkasi. Durriyyee wal gaata, ijoollee raggaasatirra jallinna qabdu gabaabsaa dhugaa jedhe. Akkasi duuba wanni amma jechuu barbaadu maali? Rabbiin duuba ilma namaa kanaan qormaata. Maaliif jennaanin أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون jedhe. Suuraa Ruum irratti illee Rabbi, Ankabuut irratti illee Rabbi maal jedhe? أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Sila ilmi namaa kun isa eega amanne waan isan qormaanni isaa jedhe. Qormaanni wanni dhufuuf Rabbiin itti aanee ayat duubaa irratti Rabbi itti aanee duuba wanni Rabbiin qormaata fiduuf nama dhugaatii fi nama kijibaa Rabbiin addaan baasa. Rabbiin gingilchee addaan baasa. Nama dhugaaf amanee fi nama kijiba Rabbiin addaan namaa baasa jechuudha. Qormaanni haa dhufuu, baga dhufe. Rabbiilleen kun sunnaa Rabbiiti, waan Rabbi duraan karaa godhe. Qormaanni kun waa addaan baasa jechuu barbaadeeti asirratti. Duuba maali? Wanni amma jechuun fuulduraaf tartiiba deemuu qabu maali? Akkuma obboleessi keenya Nasriin dubbatee dubbii geesse, nama gara islaamummaa dhufee jarjaranii gargaarsa godhuun akka tasumallee wanni kun social media irraa akka dhaabbatu. Inni lammataa ammoo nama shaadaa qabatu qofa iyyuu osoo hin tahiniin dhaabbata akkanaa godhuu barbaannaa, waan akkanaa godhuu Anamma gaafii barbaannaa. Gaafii direct ustaaz, gaafii sin gaafachuu barbaada. Gaafii. Platform miidiyaa kanarraa ummata hunda wajji jiraata. Sabni akka sabaatitti baay'inaan nama walitti dhiyeennan rakkoo fi gammachuu miidiyaa kanarratti, platform miidiyaa kanatti Oromoon walumaan qoodata. Islaamnis, Kiristaannis, waaqeffatalleen, everything akka sabaatitti yeroo rakkoon itti galtu, yeroo gammachuu wayillee walumaan qoodata. Darbee mootu akka Itoophiyaatti illee yeroo tokko tokko darbee mootu gizee karaa deemtu faranjiin, arabni, waan garagarallee waluma dhiyaata, walumaan qoodata. Walumaan qoodata. Garuu an amma ka gaafii natti ta'e gaafii tokko qofa. Oromoo keessatti maal argaa? Yoo ijoolleen islaamaa asii gara dheetu shurruguddi jala jechuun jira. Haga kennaa miti, garuu isaan haga kennaa miti. Shurruguddiin jarri simannaan jarri simatan hiriira duraa turan san labsiisan. Yeroo achii mootuu gara keenya dhufan, namni dhufe sun yoo xiqqashoo dhageettii qabaate, follower qabaate, akkuma nama kilaba wannoo Roonaaldoo wayin Meesii bitatee tokko falaaj qoraaciin isa. Gaafii kiyya argitanii? Namni xiqqasho follower 200,000 ol qabu, dhiiras haa ta'u dubartii, markaza imoo keessatti maal jedhanii wanni shamarran taatu tokko raha. Maa inni ka maali maqaan sun guyyaa hundaan nu jalaa barreessaa qimamii mana madam. Amiira. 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 Miskiintittiin haadha abbaan isii abba torbatti islaamaa tanarraa mulqametti ara dhuftu tun amiira taati. Ibin aanguma xiqqaa ganda keessattuu jechuudha. Imoo keessattuu falaaj qoraaciin ka dhageeffatu, ka qaraasitu, ka horofaa qabu isi. Miidiyaa kanarratti namni muslim akul muslim nuun jedhaa, muslimni hunda caalaa ka akka anaa kana faa caalaa kun najisa ta'e sitti aanu isa as dhufe san birrii itti guuruun, mana itti bituuf tattaafachuun, fooqi itti bituuf tattaafachuun, dubartiin kadhachuun, akka waan daa'imni teessirra hafte. Waan kana amantiitu eeyyamamoo fashion zabana kana dhufe? Tokkoffaa irratti namni fakkeenyaaf osoo qabu qabeenya irraan kadhatu innuu suni hiikkaa biraati, hukmii biraati. Garuu warra mu'allafaatiin wal qabatee Rabbiin waan jedhe qaba. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها وفي الرقاب jedhee Rabbiin ayata keessatti yeroo dubbatu, والمؤلفة قلوبهم jedhe. Siigalee warra, siigalee warra qalbiin isaanii mu'allafaa jechuun namni tokko gara amantaa yeroo dhufu dhugaadha, Rabbiin gargaaraa jedhe. Garuu gargaarsi nuu koo akka qabaachuu qaba bar. Fakkeenyaaf, Rabbiin كلوا من الطيبات واعملوا صالحا yeroo jedhu, waan gaarii nyaadhaadha, waan gaarii dalagaa yeroo jedhu, waan gaarii argadhe itti hagan si ajjeesu nyaachuu hin dandeettu bar. Akkuma shari'aa Islaamattuu nyaata iyyuu humnaa ol nyaachuu hin dandeettu bar, waan biraati miti. Nyaatuma nyaattu iyyuu humnaa ol nyaachuun hin danda'amu. Gargaarsallee wal qabatee, gargaarsillee yeroo godhamu tartiiba qabaachuu qaba. Wanni kun ammoo akka nu keessatti hin baratamne, uummata keenya, biyya keenya keessatti hin baratamne. Amma biyya faranjii kanatti doone waa nama gargaaruu hin dandeetta, beektaa, gargaaruu hin dandeetta. Okay? Garuu gargaarsa dhufe kana, maallaqa miliyoona meeqa yoo sirra seene, borsii qaba barri, wanjala keessa seentaa bar. Akka biyya keenyaa san gargaarsi miliyoona yoo sirra bu'e akka barbaadde olii gadi hin burraaqtu bar biyya faranjiitti. Eessaa seenee, maaliif seenee bar, takka takkaan bar si qoratanii bar. Sadarkaa finance ministeerraa poostaan sitti dhufee maallaqa sun hin uggurama bar. Tartiiba hin qabne, wanni biyya keenyaa tartiiba hin qabudha. Wanni tartiiba hin qabne ammoo uummatarra uummanni illee kennee, ka silaa itti kenname sun illee tartiiba irraa akka barbaade godhee, eegana uummanni illee deebi'ee waliin akka taaziyaatitti sadarkaa qalbiin uummataa cabee waa hedduu ta'uun kun sirrii miti. Kun tartiiba qabachuu qaba. Gargaarsi kamuu jechuudha. Gargaarsi kamuu tartiiba qabaachuu qaba. Amma fakkeenyaaf, nam tokko, ustaaza tokko waan akkanaa godhuu barbaada. Allahu akbar jennaan namni miliyoonaan itti guura. Borganama maallaqa bakka inni Allah seene beekuu hin akbariin dandeettu. Tumaa wal caalti ufii fiddanii. Ee bar, beeki, Allah kanuma jechaa jira bar. Allahu akbarii kumaati fi Allahu akbariin 11,000 midama. Ta 15,000, ta 20,000, 100,000. Maa wal caalti? Amantii wal caalchisaa jira. No, amma amma fatwa Kana fatwa. gaafadhu an asli suutuma bareechee gaafadhu bakka tanaan suutuma. Eh, gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheeka. Ani fatwa illee kennuufi miti, beekumsa ilmi guddoo akkasillee hin qabu. Laa, beekumsa Eeguma walii kaaftan gala jenneeti bareeda. walumaa galatti akkuma gaafitti gaafanne jenneeti, inshallah. Inshallah warreen kun. Amma laal, yeroo baay'ee yeroo gargaarsa jedhanii dhugaagaa gargaarsa gargaarulleen homaan qabu, gargaarsi kun walii walii akka jechuun gargaarsa akkamii? Masgiida ijaaraa jechuu jira, ammallee warra amma amantii jijjiirratee dhufee muslima tahe gaariidha. Muslima tahulleen garuu yeroo muslima tahan kanatti amantii kiristaanaa san arrabsuu dhabuudhaan kanattiin amana. Eega takka keessaa baate, amantii keessaa baate, kana dhufte gara muslimaa, eega gara muslimaa dhufteetiin hin jette amantiin sun bara akkana akkana ta'e, akkana akkana meet him. So suni na biratti akkasitti yaada, akka kanaan itti yaadu. Amma gaafa gargaarsa gaafatan kana, amma osoon an Naziir $10 kenne, takkaan immoo hin beeku qarshii Itoophiyaatti haga ta'u somehow kenne yoo je'an, Allahu Akbar illee hin je'anii, yeroo garii arfaadhaan bira kutan. You know what I'm talking about? Garuu ebaluu ebaluu 30,000, 50,000 kenne, maayikii hunda walirraa fuudhanii Allahu Akbar Allah Ndee iidatu gahe hin jedhan, Allahu soomana moo iidaa gahe jarana wal jalaa fuudhee akkanatti maayikii walitti dabarsa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naaf hin galle, takkittuma tana naa himaa, dhiifama, ani amantiidhaanis walitti bu'uu hin barbaadu. Hin barbaadu. Maaliif Wallahi bakka tana isaan sadii. Gaafatamaan gaafatarra hin beeku. Asii na gaafatte irraan hin beeku bakka tana. Yoo deebisuullee hin dandeenye ofirraa dhiisuu dandeessa. Ani Sirriidha. waan nama mara keessa jiru kuni, amma masgiida gaafa tokko nin dhaqe Adaamatti Ramadaana. Wallahi al'aziim, galgala tarhaawii dura, tarhaawii dura jechaani, odoo namni furreet seennee har'aan tana salaatu tahajjuda salaatuu qabna jenne, ni deemnee, amma namni hifate wanni maguuran kanaan birrii guura guuraa jedhan kanaan hifanne achi taa'uu jechuudha. Masgiida. Allahu Akbar wal jala jedhan, yoo namni tokko 500 kenne jedhanii hin jedhanii Allahu Akbarii, qarshii 500 takka 1,000 kenne jedhan, Allahu Akbar 10,000 yoo jedhe xiqqoo itti wayyeessanii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 20,000 yoo ta'e Alaikum salaam. itti wayyeessanii. Namichi fixataan jiru kaa doktor hin deebina haa fixatu. Takka masgida dhaqee hin beeku, takka birii tokko kennee hin beeku Naziir. Rabbii Ati jalaa buutee dubbadhu. Xilaata maaliif dhiise. Rabbii qabriitti kakanna. Doktor, mazmurichi dhugaa ta'e, namichi viidiyoo keessa barbaadaa ture miti ma. Kanaaf deemaa jira. Viidiyoo hin arge miti hima. Guyyaadhaa sa'aatii ammaa kaasee kiristaan yookaan gosa Yesuus Kiristoos. Dursinee barreera jedhe doktorichi dursee bareera. Antee namichi kii masmuu dhageessetta miti garuu. Ani hin dhageenye, anuma asitti geemii taphatuuf seenee si dhabee ta'aa jiru. Bada hinaaftu kun hojii hinaaftee gooticha kenna ooftee amantii keessaa baaftee jettee baatee jala kana onna arrabsoo eegaltee eenyu deeme? Ustaaz Addisuu deeme naan jedhan. Addisuu Addisuu tubbaa koo silaa jettee taati viidiyoo. Ustaaz Addisuun hin deeme jennaan, lakki aboo, Ustaaz Addisuun duraanuyyuu paastariidha. Achittuu aangoo paastarummaan qabu jira waan ta'e jedhu hin dhufne iyyuu, kalellee hin dhufne isiniin jedhee, durumaayyuu hin dhufne. Eessa deema? Ijoollee keenya jalli waan ta'e maleessa dhaabbadha. Nutti mati ishee. Kunoo saree jedhaa jira nammallee. Wajji deemaa kaana maal goota hin arrasitan. Haasaan kee dheengaddaa ilaa Addisuun kun siluma kan naan liqinfamne dhiifama naa godhaati. Akkaataa dhumsaa jira miti bakka. Saaksaan naaman. Raammaa carraan ka dubartiiti takkitti tana as keessa dubbadhu bee faatee binti sila. Inshallah an ba'uuf deema. Carraan keessan gabaabsaa kaa ishee nama baay'ee haasa'uu barbaada. Gabaabsee jira. Gabaabumatti inshallah waa'ee gargaarsaatiin wal qabatee wanni kamuu tartiiba haa qabatu. Waa'ee ammoo namoota gara islaamummaa dhufan yeroo gara Amma waa'ee islaamummaa namni maa gargaaraman gargaaraminiiti miti wal irraa dubbatta. Tartiiba taa deebi'uudha Namni malee maaliif mallaqaan bitamee amana? Maaliif mallaqaan kafara? Asirratti yaada uummataa kenna deema. Kee onnee isaa beekuu hin dandeenyu jedhee bara san dubbii dubbadhee jira. Baraan onnee isaa yeroo dhufa nama tokko beekuu hin dandeenyu, booda keessa garuu Rabbiin nama addaan baasaa jedhee jira.